Kan biyya abbaa isaa galu ni salphate. Akkaataan inni itti salphate mootiyyuu gaafuma biyya sana ka'ee gara Finfinneetti imalu yookaan mootiyyuu gara buufata xiyyaaraatti imalu. Buufata xiyyaaraa irraa namoonni inni simatan jedhee yaade hunduyyuu hin turre. Qondaaltichi kun naasuudhaan akka godhanis wallaalan. Haa ta'u malee garuu barandaa namaa jala goggoruudhaan hundi isaatiyyuu isaaf xalaata ta'uu hubataniiti jiru. Egaa qondaalli kun deeggara badhaadhinaa yoo ta'u, girrisaan bakka maratti yoo argamu girrisaa sodaachuudhaan tarkaanfachuullee sodaatu. Egaa namni kun baay'ee cimaa ta'uu isaatiin shaanxaa sadii achirraa qabatanii akkuma dhufaniin shaanxaalee kanas qabatanii deemuunis itti ulfaatus jajjabinaadhaan namoota waamanii namoonni illee isa gargaaranii deemaniiti jiru. Osoo deemaniiti jiru namoonni isa gargaaran kun akka isatti fakkaatetti namoota simannaa isaa. Ashama ashama harka fuula jecha kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota aarti hanne har'a oduu atantamaa yookaan mootiyyuu oduu ariifachiisaa simbiraan kagayuuf qophaa'e ana aarti hannidha. Qophiin keessan haga dhumaattiin wajjin haa turuu isiniin jenna. Egaa har'a keessummaa adda ta'ee fi akkuma isaan beekamtii uummata biraa qabu isin biraan gahuudhaaf qophii keenya xumurreeti jirra. Marri qophii keenya wajjin haga dhumaa turuudhaan laayik sheer gootanii yaada keessannu katabuu in irraanfatinaa isiniin jenna. Egaa kosummaan qabannee isinii dhufne Dr. Shurrubbee jedhama. Dr. Shurrubbeen seenaa isaaniiti irratti waan guddaa galmeessaniiti jiru. Haa ta'u malee garuu samoona asaantii kana haala imala gara biyya dhaloota isaaniitti deemaniin rakkoo guddaan isaan mudatuun dhaga'ameeti jira. Haa ta'u malee garuu fuula sooshaal miidiyaa irratti uummataafillee ajandaa ta'uun isaanii dhagahama. Maarree nullee ajandaa godhachuu osoo hin taane qondaala haga naga'u kana yookaan mootiyyuu deeggaraa badhaadhinaa kan yeroo baay'eedhaaf aarsaa guddaa kafale kana isin biraan gahuudhaaf qophii keenya xumuree jirra. Maarree laayik sheer gochuudhaan warri maatii keenya taatanillee nu jajjabeessuudhaan warri maatii keenyatti gara haarawaatiin dhufaartan sabiskiraayib gochuu hin irraanfatina. Maarree haga qophii keenya xumuraatti nu wajjin turan affeerraa keenya. Dr. Shurrubbee Tamaam akkuma kiyyaa fi kankee kan biyyaa bahan biyya ofii jijjiiruu fi of jijjiirudha. Erga biyyaa bahanii ka'aniin booda mootiyyuu badhaadhina kan jedhamu kun dhufe. Badhaadhina qabatanii deeggaruudhaan kan umrii isaanii guutuu keessatti fixuudhaan murteessanidha. Akkuma isaaniin mootiyyuu kan girrisaadhaaf gadi jilbeeffatu didanii girrisaa dura dhaabbatanii yeroo kamuu dubbachaa turanidha. Haa ta'u malee garuu badhaadhinaadhaaf hin du'ee tanaan ka'a jechuudhaan kan dhaadataa turanidha. Haa ta'u malee garuu ammaan tana gara imala biyya isaanii gara badhaadhinaatti yeroo deeman mudannoo hammanan jedhannee isaan mudate biyya dhaloota isaaniitti. Haa ta'u malee garuu mudannoo isaan mudate kun maal fa'aadha kan jedhu waliin ilaalla. Haala galiinsi isaaniiti irratti yookaan imala gara biyya isaaniitti maaltu akka isaan mudate akkamitti achii kaanee galanii fi Finfinneetti maal akka isaan mudate alasi mannaa qondaala hamma kana ga'u waliin laalaa jechuudha. Marri Dr. Shurrubbee Tamaam yookaan immoo qondaala beekamaa badhaadhinaa kan ta'an gara biyya isaaniitti yeroo deeman wantoonni hamma nan jedhamne isaan mudataniiti jiru. Tokkoffaa irratti biyya jiran sanarraa akkuma kiyyaaf kan kee kan biyyaa bahan yoo ta'u, achirraa garuu gara biyya kootti hin gala badhaadhinni mo'ateeti jira. Badhaadhinna wajjiniin fuuldurri koo ifaa. Kanaaf biyya abbaa koottan imala jechuudhaan murteessanii Dr. Shurrubbee Tamaam gara biyyaatti galaniiti jiru. Erga galanii immoo akkuma booletti gadi bu'aniin namni kamayyuu yeroo biyya ofiitirraa gara biyya ofiitti biyya namaa turanii gara biyya ofiitti yeroo deebi'an biyya namatti jijjirama. Maarii Dr. Shurrubbee Tamaam akka isaan yaadanitti booletti akka simannaan isaanii godhamu barbaadanii ture. Yeroo fuuldura keenyatti yookaan mootiyyuu wayita girrisaa sodaachisan simannaan guddaannaaf godhama biyya abbaa kiyyaatti akkuma isaaniin mootiyyuu nu badhaadhina jechuudhaan girrisaa akeekichisaa kan turedha. Haa ta'u malee garuu inni gaafa biyya abbaa isaa galu ni salphate. Akkaataan inni itti salphate mootiyyuu gaafuma biyya sana ka'ee gara Finfinneetti imalu yookaan mootiyyuu gara buufata xiyyaaraatti imalu. Buufata xiyyaaraa irraa namoonni inni simatan jedhee yaade hunduyyuu hin turre.
qondaaltichi kun naasuudhaan akka godhanis wallaalan. Haa ta'u malee garuu barandaa namaa jala goggoruudhaan hundi isaatiyyuu isaaf xalaata ta'uu hubataniiti jiru. Egaa qondaalli kun deeggaraa badhaadhinna haa ta'u girrisaan bakka maratti yoo argamu girrisaa sodaachuudhaan tarkaanfachuullee sodaatu. Egaa namni kun baay'ee cimaa ta'uu isaatiin shaanxaa sadii achirraa qabatanii akkuma dhufaniin shaanxaalee kanas qabatanii deemuunis itti ulfaatus jajjabinaadhaan namoota waamanii namoonnillee isa gargaaranii deemaniiti jiru. Osoo deemaniiti jiru namoonni isa gargaaran kun akka isatti fakkaatetti namoota simannaa isaa haa ta'u akka isaan yaadan yeroodhaaf nu hin galle. Maarree isaan simatanii achirraa jennaan simatamii isaa yoon achumaa fuudhanii duriyyeen wayii dhufanii si gargaara hinna na gargaaraa jedhaniin osumaa sodaataa jiran shaanxaa sadiinu jara sadiinitti kennuudhaan imaraniiti jiru. Halkanis itti dhiyaatee jira jechuun guyyaan gara halkanii deemee jira jechuu kooti. Achumaan algaa qabatanii Dr. Shurrubbeen deemaniiti jiru. Erga Dr. Shurrubbeen gara algaa isaanii deemanii dudduubatti namni lamaafanii dura isaatti immoo namni tokko imalaati jiru. Kan dura isaa deemsu shaanxaa qabaatu dandeema. Shaanxaaleen kun immoo tuyyuu akka gara keessatti nu qaqqabaa jirutti shaanxaaleen kun akka namoonni maatiidhaaf nu geessi jedhanii ergaa namaa yookaan immoo tuyyuu kan ijoolleen maatii keenyatti nu geessi jedhanii itti kennan ta'uunis dhagahamaa jira. Haa ta'u malee garuu wanti nuti addaan baafanne shaanxaaleen sadiinuyyuu akka irraa sarafaman yookaan immoo tuyyuu akka irraa fudhataman asumaan isin beeksifna. Maarree Oorsaan wajjin turaa akkamitti akka irraa fudhatan ni dhageettuu kabajamtoota keenya. Dr. Shurrubbeen osoo deemaa jiran shaanxaan tokko kan dura jiru xiqqaadha. Kan duubatti hafe lamaan gugurdaadha. Osoo deemaa jiru shaanxaa dudduuba isaa hoo ilaalu kan shaanxaa lamaan baate suni of duuba deebi'aniiti jiru. Dr. Shurrubbee tamaam kan duuba isaa jiru kana eessa deeman jedhee osoo isaa ilaaluudhaaf deemu kan duuba jiru calaa bade sistamiidhaan durriyyeen shaanxaalee isaa jalaa fudhatanii badaniiti jiru. Haa ta'u malee garuu Dr. Shurrubbeen nama gaarii fi nama cimaa ta'uu isaatiin nama tokko qabatee shaanxaa tokko irraa fudhachuun dhagahamee jira. Egaa shaanxaa tokko kanallee qabatanii Dr. Shurrubbeen akka ta'aniiti gara Finfinneerraa gara biyya isaanii deemuudhaaf murteessanii ammas erga bari'eeti jedhee konkolaataa biraa qabatanii akkuma nama kamiyyuu gara dhaloota biyya isaaniitti deemuu jalqaban. Erga deemuu jalqabanii jedhan gara otobus taraa yeroo isaan gahanitti achillee konkolaataa biraatti darbuu qabdaa jedhaniin. Egaa konkolaataa biraatti darbita jedhanii isa akeekkachiisaniin booda Dr. Shurrubbee tamam ammas shaanxaa kana fuudhuu dadhaban. Erga dadhabanii jiran ammas durriyyee wayii si gargaara shaanxaa kana ostii fuudha jechuudhaan. Gaafii itti dhiyeesse jennaan Dr. Shurrubbee tamaan kan duraatu iyyuu aara qaban waan ta'eef durriicha kana dhaawuudhaaf itti deemani. Egaa itti deemanii jedhan immoo tuyyuu ani du'ee tan bada malee badhaadhinnaaf hin du'ee badee hiqaan kiyya saamame waan ta'eef kanaafuyyuu ani rakkoo hin qabu biyya kootiif hin du'ee badee biyya kootiif hin kun hunduu na mudate jechuudhaan obsanii bira kutaniiti jiru. Haa ta'u malee garuu akka isaan yaadanitti ammallee magaalaa Jimmaatti akka simannaan isaanii ta'aa jirutti yaadan isaan qondaala cimaa fi deeggaraa badhaadhinnaatii fi yeroo baay'eedhaaf kan girrisaa odoon sodaatiin girrisaa fuuldura dhaabbatee itti himaati ture. Qondaalli kun simannaan naaf godhama jechuudhaan onne isaanii keessaa ammallee hin banne jechuudha. Gara magaalaa Jimmaatti akka simannaan isaanii godhamaa jirutti yaadaniitu ture. Dr. Shurrubbeen akka jedhanitti simannaan kun naaf ta'aa jira. Simannaa kana argachuudhaaf wanta ta'uu hundaayyuu danda'u qaba. Shaanxaalee badallee an homaayyuu miti jechuudhaan danda'aniiti jiru. Namni kun qondaala nama biyyaaf falmataa jirudha waan ta'eef akkas ka jedhan ofumaa isaaniitiif jajjabeessanii gara magaalaa Jimmaatti imalaniiti jiru. Erga gara magaalaa Jimmaatti gara buufata xiyyaaraa magaalaa Jimmaatti yeroo isaan deemanii jiran erga isaan achi deemanii jedhan yoo achi deemanillee zeeroodha homuyyuu hin jiran turre. Namoonni inni simatan jedhee eege hunduyyuu achi hin turre. Dr. Shurrubbee tamaan ammallee naasuudhaan akka godhan ni wallaalan. Maarree Dr. Shurrubbee tamaan akka nama kamiyyuutti faamilii qaban yookaan maatii irraa dhalatan qaban maatiin irraa dhalatan jajjabinaadhaan dhaqanii achii fuudhanii gara mana isaanii galchaniiti jiru. Dr. Shurrubbee tamaan maatiin isaa abbaa fedhis yoo ta'e maatiin nama hin jibbu. Kanaafiyyuu maatiin ofii namaaf kabajaa qabas namas jaalata abbaa fedhisuu deeggare. Kanaaf Dr. Shurrubbee tamaan maqaa itti goona jechuudhaan faamiliin isaa Dr. Shurrubbee tamaan kanaan dura hojiidhaan hojjetan keessatti baay'ee seenaa galmeessanii jiranii akkuma isaan immoo hoolaa wayiillee bitatanii biyyarraa hin qabanii maatiin isaanii hoolaa kana itti qaluudhaaf murteessanii achi booda mootuyyuu fuudhanii hoolaa sanitti qalanii
ergese warroota ollaawamanii hoolaatti qalanii jedhan doktor shurrubbeen ani biyya kootifin du'ee biyya kootifin akkana ta'e akkamittan simannaa dhabee haala irra gahe kana hundayyuu baasaniiti dubbate. Erga dubbatanii jedhan doktor shurrubbee tamaam maatiin isaanillee naasuudhaan gara bu'an dhaban. Doktor shurrubbee tamaam gadda hammana gahe hin geenyetuyyuu irra gahe. Doktor shurrubbee tamaam kanaan dura girrisatti yeroo dhaadatanii jedhan. Waa'ee badhaadhinaa kanaatiin gaafa biyya galee akka badhaasamuu kan akka beekamtii cimaa argatu akka mootuyyuu simatamuu akka warqii badhaasamuu fa'a akkasiitiin girrisaa akeekkachiisaa ture. Girrisaan illee akeekkachiisa cimaa kennaafiin fi ture. Ammaan tana girrisaadhaaf ajandaa ta'uudhaan yookaan girrisaan itti kolfuudhaan dhagahamaa jira. Gara sooshaal miidiyaa kanaati irratti ajandaa guddaa ta'ee jira. Kabajamtootaaf jaallatamtoota kenna oduun guyyaa har'aa qabannee isiniif dhiyaanne kana fakkaata. Waan nu wajjin turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Oduu biraati.